Akkana jaalata Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahabaan isaa. Takkaa waan agarree jaalala sahabaan nabii Rabbiitiif qabdu. Nama jaalatu takkaa waan agarree. Fakkeeffa akkamitti hin jaalanne duboo isaatu sani. Isa namaaf yaadu, isa lubbuu isaarra obboleeyyan isaatiif yaadu sani jechuu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kana akkuma guyyaan kun dhihee dabrutti halkaniis dhiheetuma bari'utti guyyaa tokko guyyaa akkaan aduun hammaatte, guyyaa akkaan dhukkeen hammaatte kana keessatti akka aadaa Arabaa keessatti yeroo ilmi namaa aduu keessa gadi hin baanee jira. Wayita sa'a 7 fi hanga sa'a 9 ti ilmi namaa kun gadi hin bahu mana isaanii keessa. Aduun ni hammaatti, gammoojjii ta'uudhaa wajjin dhukkeenis lafaa kaati jechuudha. Kanaaf guyyaa tokko Umar akka malee beelawe, akka malee garaa isaatii fi duudii isaa wal tuqe, hirriiba ciisuu dadhabe, garagalee hirriibni isaa dhufuu dadhabe, za'aa sahaabaan nabii guutuun raftee jirtutti. Maaltu akkas isa godhe jennaan beelaatu garaa isa kana qullate, akka dubbachuu dadhabe. Ka'eetii waan hin nyaadhu takka waan hin sooradhuun barbaaddadha jee gabbee mana. Kana hoggaanii fi mana isaatii gabbahu akkasuma saahiba isaa Abaa Bakru Siddiiq saahiba nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isa garaan isaa Umar daran beelawee manaa keessaa gabbee arge. Kana Abaa Bakrii maal jee, yaa Umar maaltu za'aa tana si baase, bar za'aa tana namni gadi hin bahu. Rakkoo jabaattee jiramu mee maaltu mana kanaa si gabbaase jee gaafate. Kana Abbaa Umar maal jeen, yaa Abaa Bakr bar hirriibaatu ciisuu na dhorke, beelaatu akkaan gadi hin ciisne na godhe, eessattiin gad ciisa garaan kiyya na dalaguu dadhabe, akkaan hin dubbanne akkaan hin teenye beelaa taa'uu na dhorke saniif hin gabbehe je. Bara anis wanni na baase beeluma jabaatte tanaan manaa na baase, wanni beelarraa hammaatte hin jirtu. Kana beelaatu manaa na baase jee hoggaanii fi inni isatti himatu, haya nu haasimee waan Rabbi nu soore barbaaddanna jedhanii osoonii fi deemanii ammaas nama isaanirra caalu, nama Rabbiin isaanirra jaalatu, nama duniyaa tana ifaa nuuraaf dhufe, nama rahmata duniyaa tanaatiif ergame, habeeltii akkuma isaan hirriiba dhorkitee taa'uu isaan dhorkitee ciisuu isaan dhorkitetti mana isaaniitii gabbahee inninis mana isaatii gabbaheetti dhufe. Ni je'een, yaa obboleeyyan kiyya, yaa saahibboota kiyya, maaltu za'a tana keessa isin baase, maaltu akka za'a tana keessa gabbaatan isin godhe jee gaafate. Kana ni ja'anii nabii Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam, bari yaa nabii Rabbii beelaatu hirriiba nu dhorke, taa'uu nu dhorke, ciisuu nu dhorke, dubbachuullee ni dadhabne, saniif mana keessaa beela sababa beelaatiin gabbaane jeen ja'aniin. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam, bar anis wanni na baase waanuma akka isin baaseeti. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam, nabii hoggaanii fi ati beeloytu si caalaa beelo, hoggaanii fi ati rakkattu si caalaa rakkatu, hoggaanii fi ati yaaddoytu si caalaa yaadda'u. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam, kottaa yaa saahibboota kiyya, saahiba tokkoon qaba, nama akkaan na jaalatuun qaba, nama akkaan naaf yaaduun qaba, nama akkaan fuularraa takkaahuu ijarraa na beekuun qaba, kottaa isaan bira isa biraan sin geessaa jeeti fuudhee kutee. Manni isa mana kami jennaan mana Abbaa Ayyuub al-Ansaariiti. Kana hoggaanii fi nabiin dhaqee sallallahu alaihi wasallam saahibboota isaatiin wajjin irra salaammatu mana Abbaa Ayyuub dhaqee. Abbaan Ayyuub kun hin jiru, ooyiruu keessa deddeemuu jira. Haadha mana isaa hoggaanii fi gaafatu, saahibni kiyya eessa jira, Abbaan Ayyuub hin jiru jee nabiin hoggaanii fi isa gaafatu. Kana sagalee nabiitii fi haadha mana isaa tan jirtu jettee walitti deebisan kana dhagee Abbaan Ayyuub. Kun nabii kiyya ta'uun oolu jechuun achi Abbaan Ayyuub cahaa dhufe. Kana hoggaanii fi cahaa dhufu nabii ta'uu harkinaan gad deebi'ee, yeroo san timirri ganaa hin bilchaanne. Timirri Madiinaa yeroo san keessatti hin bilchaanne, ganaadha yeroo waa xiqqoo takka hafeef. Jiraa fi bilchaataa kanuma wal keessa qabu gurruu osoo laallatin muree dhufe. Akkamitti murne nabii fi bar sallallahu alaihi wasallam. Isa isarra jaalatu, isa dukkana keessaa isa baasisaniif jecha jedhu. Kana hoggaanii fi muree dhufu nabiin sallallahu alaihi wasallam dura kaayetii bishaan kannee fi hangaaniin waan nyaattan takkaahuu waan soorattan isinii fidee dhufu kanuma naa tuttuqaa je'ee bira kaayee. Jaalala inni isaaf qabu, jaalala Abbaan Ayyuub nabiif qabu waan beekuuf nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi inni ablee fudhatee ablee qalalaw waliin godhaa giseenii fi gabbo, yaa Abbaa Ayyuub eeggadhu. Laala nabii sallallahu alaihi wasallam kabeelee jiru, ka irra caalaa khalqii, ka jaalatamaa namaa ka tahee jiru, nama bira kutee beeladaaf yaada. Yaa Abbaa Ayyuub, ablee fudhattee cahoo keessiin argaa, re'eetti hoosituu takkaahuu taa'annan qabdu eeggadhu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maaliif akkana jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam? Re'een tun aannan qabdi, aannan san bu'aa qaba. Takkaahuu aannan sanirraa ilmoo isii xiqqootu itti fayyadama, yaada nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Hattaa ilaa hanga beeyladaatti yaada jechuudha. Kanaa akkasitti nabiin sallallahu alaihi wasallam eeggadhu je'een re'eetti kabeelee jiru. Kana abbaan ayyuuf re'ee daa'ima xiqqishoo takka ta jirtu mana keessa fuudhee qalee fi nabiif sallallahu alaihi wasallam. Haati mana isaatiis haati ayyuub akkasumatti waan akka biddeena takka khubzii gootee fidde. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi isa dura kaa'anii isa dura dhiyeessan. Haja'u ta'e nabiin sallallahu alaihi wasallam ka qoonqoo sanirraa takka hin dandamin, ka dhugaatii isaan dura kaayan sanirraa takka hin dandamin, ammaas nama isa bira sadarkaa qabu takkaahuu nama isa bira jaalatama jaalala qabu intala isaa takka yaadate nabiin sallallahu alaihi wasallam. Faaximaa binti Muhammad, isii isarra lubbuu isaatiif isii wareedu san, isii abbaa isii ilaaltu malee hin oolle, abbaa isii ilaaltu malee hin bulle san, nabiin sallallahu alaihi wasallam daabboo sanii fi biddeena sanii fi waan abbaan ayyuu fide re'ee tanarraa fuudhee, takkaa intalti tiyya waan akkanaa eegaa agarte, takkaahuu qoonqoo akkanaa eegaa ijaan hin argin turtee jirti, yaa abbaa ayyuu fuudhiiti intala tiyyaaf naa geessi jeen sallallahu alaihi wasallam. Kana abbaan ayyuub akka ajaja nabiin itti kennetti ajaja san fuudhee hanga geessee dhufutti nabiin ammallee qoonqoo san hin tuqne harkaan. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam kana gizeenii fi abbaan ayyuub geessee dhufee amaanaa, nabiin sallallahu alaihi wasallam qorqoo san fuudhee akka rabbiin isaa itti ajaje sanitti bismillah jechuudhaan fudhate. Hoggaanii fi inni qoonqoo san fudhatu nabiin sallallahu alaihi wasallam boohe. Ni ajaa'iban. Abbaa Bakri ni ilaale, Umar ni ilaale, abbaan Ayyuub ni ilaale. Fakayfa abkii maadaa yubkiika yaa rasuulallah, samaaltu si boochisa yaa nabii rabbii jeen. Akka waan qoonqoon beelaaf garaa isa fudhachuu dideetti isaan yaadan, akka takkaahuu qoonqoon san isa gaddeemuu diddeetti, garaan isaa qullachuurraa kan ka'e qoonqoon san isa gaddeemuu diddeetti yaadanii gaafatan. Maaltu si boochisa yaa ergamaa rabbii jaanii guggaanii fi gaafatan. Faqaala nabii sallallahu alaihi wasallam: thumma latus'alunna yawma idin ani na'iim. Wallahi tokkoon keessan gaafachamuu teessanii qananii arra guyyaa arraan tanaa garaan keessan hirriba isin dhorkee isin fide, taa'uu isin dhorkee isin fide, takkaahuu ciisuu isin dhorkee isin fide, dhaabbachuu isin kutee isin fidee, arra ni'imaa rabbii tanarraa ka isin dhandhamsiise, guyyaa boruu fuula rabbii keessanitti thumma latus'alunna yawma idin ani na'iim, qananii takkitti arra qananiitan kanarraa nabiin sallallahu alaihi wasallam fuula rabbii keessanitti maal naa dalaydeen qananii tiyyan jechuudhaan gaafatamuuf teessan jechuun nabiin bo'e sallallahu alaihi wasallam. Haala garaan isaa qullaa ta'e, haala beeltii isa jirtuun, haala hirriiba beeltii isa dhorkitee jirtuun, takkittii dhandhame takkaahuu takkittii kutate saniin thumma latus'alunna yawma idin ani na'iim je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ummanni muslimaa hundinuu qananii rabbiin tola nurratti oole kanarraa gaafatamuu keenya hin oollu jechuudha. Warra khayriin dalagatu rabbiin haa godhu inshaallah. Akkasitti nabiin sallallahu alaihi wasallam jaalala sahaboonni isaa nabii keenyaaf qabu irraa kan ka'e nabiin sallallahu alaihi wasallam fidaaka abii wa ummihi yaa rasuulallah jechuun sahaboota jidduu kadhan galaate ta'e jechuudha. Isaatu if bira kutee namaaf yaada, isaatu if bira kutee beelataaf yaada, isaatu if bira kutee nama jaalata kana nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf akkasitti abbaan ayyuub ijarraa beela nabiin ittiin dhufe, takkaa za'aa tana nabiin kiyya mul'ateen beeku, takkaa za'aa tana nabii kiyya arkeen beeku, takkaa rakkoon jabaattu malee nabiin kiyya yeroo tana deemeen beeku jechuudhaaf kan irraa kan ka'e akkasi qoonqoo saniin simate jechuu nabii keenya jaalatamaa san sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti akkuma guyyaan dabrutti, akkuma waggaan dhufutti, akkuma yeroon ilma namaa kun dabartutti, ajalli ilmi namaa gahutti nabiin sallallahu alaihi wasallam abbaa Ayyuub al-Ansaarii dura boqote. Abbaa Ayyuub al-Ansaarii dura hoggaanii fi nabiin boqotu, abbaan Ayyuub nabitti dhaqqabuuf hawwii guddaa qaba ture. Nabii kiyya ka duniyaa irratti baatii 7 mana kiyya na wajjin jiraate sanii wajjin ollaa isaa jannata keessatti isaa wajjin ta'uun qaba jechuu hawwii guddaa qaba ture. Kanaaf ajaja rabbii isaatti ajaje. Kanaaf ajaja nabiin isaa ittiin dhaammatee biraa kute. Takkaa abbaan Ayyuub umriin isaa waggaa 80 gahuudhaan wajjin takkaa sahabaa dargaggeessa sanii wajjin jihaada nabii irraa hafeen beeku. Fi sabiilillaahi sanirraa hafeen beeku. Amrii rabbiin isaatii fi nabiin isaa isatti ajajaniin dhaabbachuu malee isaanirraa if duuba deebi'ee hin beeku. Kanaaf abbaan Ayyuub hawwii nabii isaatii wajjin wal qunnamuu qaburraa. Jihaada hunda keessatti hiree shahiidummaa hawwuudhaan ka jihaada irratti hirmaatu ture. Kana osoonii fi akkasii jiruu guyyaa tokko abbaan Ayyuub amata 80 ajalli isaa hoggaanii fi gahu dhaamsa tokko dhaammate. Dhaamsiinis akkaaniin annabii kiyya wajjiin ittiin wal qunnamutti hiree shahiidummaa harkadhee yooniin kaniin jihaada amma ittiin deemnu kana keessatti kaniin du'u ta'e dallee Koonistaantinooppil jedhamu kana jalatti na awwaaltan malee nan dhiisina. Aaddii ummata sahabaa warra isaa wajjin jiru san naqee kute. Kana osoonii fi jihaada saniif takkaahuu ajaja rabbii isaaniitiif dhaabbachuuf deemanii ajalli isaa karatti itti gahe. Akkuma inni dhaammate sanitti insha Allah fuudhanii bakka inni itti na awwaalaa jeen dallee Koonistaantinooppil san jalatti isa awwaalanii isaa waggaa 80 akkasitti nabii isaatii wajjin wal qunname. Hattaa duniyaa irratti miti akhiratti illee kan nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isaa wajjin wal qunnamuu isaa wajjin hariiroon isaanii isaa wajjin ta'uu duniyaa qofa irratti miti ilaa hanga akhiraa ilaa hanga dhumaatti jaalala sahaabaan nabii isaaniirraa qabduuf kan ka'e nabii isaanii sallallahu alaihi wasallam duniyaa fi akhiratti illee addaan bahuu kan barbaanne ta'anii jechuudha. Innana kayfa nuti hoo akkam nabii keenya jaalachuu keessatti siiraa nabii keenyaa baruu keessatti nuti yoo bakka tam jirraa jennee yoo if gaafannu taate insha Allah warra baruu rabbi nu haa godhu, warra siiraa nabiitii fi siiraa sahabaa nabiitiis baruu rabbi nu haa godhu, warra diin keenya kun sadarkaa isaan biratti qabu rabbi nu haa godhu. Insha Allah seenaa arraaf jalqabne yeroo yeroodhaan seenaa babbareedduu seenaa nabiitiillee sallallahu alaihi wasallam yeroo gabaabduu keessatti ni eegalla. Insha Allah suutuma suutaan seenaa takka takkaa wajjin wal barsiisna. Warreen nu hordoftan takkaahuu warreen nu dhaggeeffatan hundinuu insha Allah warra irraa fayyadamu rabbi nu haa godhu, nutillee beekumsa rabbi nu haa dabalu. Insha Allah warra diin kanaaf bootaa kan nu rabbi nu haa godhu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.